warra Wangeelaati. Reediyoon warra Wangeelaa tokkummaa waldoota Oromoo warra Wangeelaa Awurooppaatiin qophaa'e torbanitti si'a tokko dhaggeeffattoota biyyootii gaanfa Afrikaaf naannoo isaatiif akka lakkoofsa sa'aatii Itoophiyaatti galgala sa'aatii 12 hamma sa'aatii 12:00tti dambalii gabaabaa kiilooheerzii 15,515 yookaanis meetir baandii 19 irratti dhaggeeffattoota kibbaaf giddugaleessa Awurooppaatiif immoo akka lakkoofsa sa'aatii giddugaleessa Awurooppaatti galgala sa'aatii 21 hamma sa'aatii 21:00tti dambalii giddugaleessaa kiilooheerzii 1,355 irratti kan isin qaqqabu tamsaasa Wangeelaati. Kun reediyoo warra Wangeelaati. Harka fuunee attam jirtu jaallatamtootaaf kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya reediyoon warra Wangeelaa har'as torban eeggattee sa'aatii beellama isheetti guyyaa har'aaf hintaa kan jette sagantaa ishee garagaraa qabattee kunoo dhiyaatteetti. Ergaa sagalee Waaqayyoo akkasumas immoo faarfannoota garagaraa qabannee dhiyaanneerraa hamma xumura sagantaa keenyaatti nu wajjin turaa kanan isiniin jedhu qopheessaa raadiyoo warra Wangeelaa ana Roobsan Makkooti. Sagantaa keenya har'aa keessatti ergaa sagalee Waaqayyoo dhugaan ni mul'ata mata duree jedhu irratti hojjetaa Wangeelaa Solomoon Xilaahuniin qophaa'e qabannee dhiyaanneerra. Sagalee Waaqayyoo har'a kan nu yeroo kuman isinitti beeksisee hojjetaa Wangeelaa Solomoon Xilaahuun waldaa makaana Yesuusii warra Wangeelaa Siinoodii dhihaa waldaa Dirree Sombooraati. Dhugaan ni mul'ateedha mata dureensa. Egaa hamma xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa jechuudhaan faarfannaa taanu kanaan gara sagantaa keenyas jalqabaatti. Dabarsee si kennee keessaan qabu jedhee maaf harkaa dhiqataa dhugaadhaan dubbataa yoo ture soobsamuu yoo dhaabbate injitu yoo kallate injitu dhugaadhaan falmatu eenyuun dabarsee ofiin ni dhaabbatu Yesuusa ulfaatu. Seetana wajjini waadaa galte Yuuda dhugaana dubbatu harka nyaattee dhugee dugda natti qabda dhugaana dubbatu ati sin argata gatii hojii keeti dhugaana dubbatu qooda kee harka keeni raawwata taamati dhugaana dubbatu dabarsee si kennee keessaan qabu jedhee maaf harkaa dhiqataa dhugaadhaan dubbataa yoo ture soobsamuu yoo dhaabbate injitu yoo kallate injitu dhugaadhaan falmatu eenyuun dabarsee ofiin ni dhaabbatu Yesuusa ulfaatu. Dubbii Waaqayyoo dhugaan ni mul'ata mata duree jedhu irratti nama dubbii Waaqayyoo barsiisa. Dhugaan kun nama hundumaaf warra diimaadhaaf warra hadiidhaaf warra gurraachaaf mucaa xinnoodhaaf nama guddaadhaaf dubartiidhaaf dhiiraaf dhugaan hin barbaachisa. Wantoota jireenya namaatiif barbaadaman keessaa dhugaan isa olaanaadha. Akka dubbiin Waaqayyoo kaa'utti dhugaan biyya hundumaatti naannoo hundumaatti gaaratti lagatti halkaniif guyyaatti haala hundumaa keessatti dhugaan hin barbaachisa. Dhugaa kana irratti gooftaan Yesuus Kiristoos dubbateera. Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 6 akkas jedha. Yesuus deebisee karichi dhugaan jireenyis anaan yoo ta'e malee eenyuyyuu gara abbaa hin dhufu jedhee ameen. Karaanis dhugaanis jireenyi anadha jedhe. Gooftaan Yesuus erga dhugaa ta'ee dhugaa mul'isuudhaaf ulaa garaagaraaf yeroo garaagaraatti gooftaan Yesuus hojii gurguddaa hojjeteera. Namooti garaagaraa bara keessatti mootonni ka'anii geggeessitoonni abbootiin biyyaa ka'anii dhugaa kana mul'isuudhaaf yaalii gurguddaa godhan. Yaaliin isaan godhames karaa isaanii godhame si'a garaagaraa bakka ga'eera. Garuu hamma dhumaatti dhugaan kun iddoo qabatee dhaabachuuf jiraachuu hin dandeenye. Sababii kanaaf gooftaan Yesuus waaqarraa dhugaa kana mul'isuudhaaf
inni dhugaa ta'e gooftaan Yesus dhufee biyya lafaa kanaa irratti mul'ateera. Mul'achuu gooftaa Yesuusinis wantoonni bara dheeraadhaaf dhokatanii turan mul'ataniiru. Isaan keessaas inni jalqabaa dhugaadha. Dhugaan namoota gadi qabamanii, dhugaan namoota dhiibamanii, namoonni otuu dhugaa dhabanii dhugaa dhabuu isaanii irraa kan ka'e ceephaamuuf dhiphachuu isaanii gooftaan Yesus waan gaddeef dhufee dhugaa namoota baay'eedhaaf mul'iseera. Kutaa kana irratti gooftaan Yesus dhugaan anadhaa jedhe. Si'a garaa garaa namoonni dhugaa kana mul'isuudhaaf yaalii godhaniiru. Akka macaafa qulqulluutti yoo laallee macaafa seera uumamaatii kaasee amma bara kakuu haaraa gara dhumaatti namoonni yaalii garaa garaa godhaniiru. Bara kakuu moofaa keessatti namoonni mootonniif gurguddoonni beektonni ka'anii dhugaa kana irratti hojjechuudhaaf, dhugaa kanaaf hojjechuudhaaf garteedhaan garaa gara hiramaniiru. Dhugaadhaaf kan hojjetan muraasa. Dhugaa irratti kan hojjetan garuu danuu waan ta'aniif dhugaan bara dheeraadhaaf haguugamee tureera. Haguugamuu dhugaa kanarraa kan ka'e Waaqayyo dhugaa mul'isuudhaaf waa tokko godhe. Innis isa qabu ilma isaa tokkicha gara biyya lafaa kanaatti erguu ture. Gooftaan Yesus gara biyya lafaa kanaa dhufee namoota dhugaan jalaa dhokate danuudhaaf dhugaa deebiseera. Namoota sababii dhugaa dhabaniif rakkatan baay'eedhaaf birmadummaa akka isaan argatan godheera. Dhugaan namoota baay'eedhaaf mul'ateera. Haadha hiyyeessaa baay'ee jalaa dhugaan dhukatee ture. Gooftaan Yesus Kiristoos gara biyya lafaa dhufuu isaarraa kan ka'e dhugaan isaanii mul'ateera. Gooftaan Yesus Kiristoos wangeela Yohaannis boqonnaa 18 lakkoofsa 37 irratti ofiidhuma isaa dhugaa akka ta'e dubbata. Nan dubbisa akkana jedha. Pilaaxoos immoo yommus ati mootiidha kaa jedheeni. Yesus deebisee akka an mootii ta'e ati iyyuun jetta. Dhugaadhaaf dhugaa ba'uufan dhaladhe. Kanumaafinis gara biyya lafaa dhufe. Inni kan dhugaa ta'e hundinuus sagalee koon dhaga'a jedhee. Gooftaan Yesus ani dhugaadhaa jedhe waa'ee ofiisaa gaafa dubbate. Dhugaa ta'etu jiru immoo dhugaa mul'isuuf warra dhugaan jalaa dhokateefin dhugaa mul'isuu gara biyya lafaa kanaa dhufeedhe. Namoota baay'ee jalaa dhugaan dhokatee ture dhufuu gooftaa Yesus Kiristoosiin garuu namoota baay'eedhaaf dhugaan mul'ateera. Karaa ta'uu isaarraa kan ka'e gooftaan dhugaa gara jireenya bara baraatti nama geessu dhoksaa mootummaa waaqaa dhugaa namatti agarsiisu ta'e. Dhugaan si'a hundumaa gara waan mul'ataa, gara waan qajeelaa, gara waan laphee namaaf jireenya namaa gammachiisu, gara namoota baay'ee wanta gammachiisutti geessudha dhugaan. Dhugaan kan jalaa dhokate namoonni baay'een har'as mandara keenya keessa, har'as biyya keenya keessa, har'as mana keenya keessa jiru. Dhalachuu Yesus Kiristoos irraa kan ka'e namoonni baay'een dhugaa akkuma argatan har'as gooftaa Yesus Kiristoositti amanuu isaanii irraa kan ka'e namoonni baay'een dhugaa argachaa jiru. Dhugaa mul'isuudhaaf gooftaan Yesus yeroottis yeroo malee haala mijataa ta'eef haala mijatin keessatti gooftaan Yesus Kiristoos dhugaa mul'isuudhaaf itti gaafatamummaa olaanaa Waaqayyo abbaa isaa biraa fudhatee dhufeera. Kanaaf dhugaan namoota jalaa dhokatee akka namne gooftaan Yesus dubbateera. Gooftaan Yesus Kiristoosiin dhugaa isaa dhoksuudhaaf namoonni qomoof sanyiin garaa garaa irratti ka'aniiru garuu hin dandeenye. Har'as mana garaa garaa keessa kan jiran namoonni baay'een mandaraaf biyya garaa garaa keessa, mana qulqullummaa garaa garaa keessa, waajjira garaa garaa keessa kan jiran namoonni dhugaan isaanii jalaa dhokatee jiru. Waaqayyo dhugaa isaanii kana mul'isa. Obboleessa koo dhugaan keessi jalaa dhokateera yoo ta'e Yesus Kiristoos dhugaa mul'isuudhaaf sababii dhufeef sababii gooftaa kanarraa kan ka'e dhugaan kee mul'ata. Obboleettii koo akkasuma atis dhugaan kee dhokatee jira yoo ta'e sababaan beekamneef haalan beekamneef Waaqayyo dhugaa kee mul'isa. Macaafa Asteer boqonnaa 4 lakkoofsa 4 kaasnee yoo laalle waa'ee dhugaa kana argina. Nan dubbisa akkas jedha. Dubartiiniif xu'aashonni warri Asteeriif ergaman dhufanii waa'ee Mordokaayi yommuu isheetti himan Asteer mootittiin naatee lafarraan badde. Uffata gaddaa sana dhiisi. Uffata kan biraa akka inni uffatu in ergiteef. Inni garuu fudhachuun dide. Asteer nama gola namaatti bara dheeraadhaaf dhiphatee, nama gola namaatti rakkatee hojii hojjechaa turedha. Waaqayyo garuu akeekaaf waan ishee barbaadeef yeroon isaa yeroo ga'e karaa ofii isaatii yaadeen Waaqayyo gara mana mootummaa akka isheen dhuftu, giiftii akka isheen taatu, mootummaa sana keessaas ga'e olaanaa akka isheen qabaattu godhe. Otuu isheen achi jirtuu garuu gaaf tokko qomoo isheerraa, dhumiinsi qomoo isheerraa akka ga'u ta'e. Xalaan biyya Yihuudotaa biyya 127tti barreeffamee Yihuudonni biyya hundumaa keessa jiran akka isaan dhumaniif xalaan ba'e. Kanaan dura gargaaraa ishee yookaas kan ishee guddisaa ture wasiilli ishee sababii dhugaan jalaa dhokateef wayyaa gaddaa uffatee gara mana mootummaa dhaqe. Akka seeraatti namni wayyaa gaddaa uffate mana mootummaatti lixuu waan hin dandeenyeef balbala mana mootummaa dhaabbate. Hojjetoonni Asteer arganii dhufanii namichi inni fira keetii gaaf tokko balbala mana mootummaa kana jira. Wayyaa gaddaa uffate jedhanii gaafatti mana Asteer akkas jette. Waan nyaatamuuf wayyaa kana geessaa fi wayicha ofirraa baasii kana uffadhu nyaata kanas nyaadhu ittiin jette. Warra ergiteetti akkas jetteetti dhaamte. Akkas jedhe Mordokaayi nyaatan dhabe min yookaan wayyaa deebisaa fi wayyaa ishees an dhugaan dhabe malee nyaatan dhabneedhe. Dhugaa har'a namoota baay'ee jalaa dhugaan dhibee jira. Si jalaa biyya kee keessaa, naannoo kee keessaa, waldaa kee keessaa dhugaan dhibeera yoo ta'e inni dhugaa iddootti deebisu ilmi Waaqayyoo jiraataadha. Ameen haaleluyyaa. Dhugaa
hin barbaadu jedhe Mardookaay. Fudhuu deemu wayyaa kee an kanan dhabe dhugaadha. Ana jalaa kan dhokate dhugaadha. Yihuudoonni otuu dhugaa qabanii qomoo waaqayyoof hojjetan ta'anii otuu jiranii anis otuun dhugaa qabu dhugaan nu jalaa dhokate. Waaqayyo immoo har'aaf si kaa'e hin dagatin. Dhugaa akkati bakkee baaftuuf si kaa'e. Dhugaa akkati mul'iftuuf si kaa'e. Ga'ee qabda iddoo kana taa'uu kee keessaa. Kanaaf hin dagatin har'aaf kaa'amte. Macaafa Asteer boqonnaa 4:14 akkas jedha. Har'aaf kaa'amte hin dagatin. Waaqayyo namoota iddoo garaagaraaf haala garaagaraa keessaa fuudhee dhugaa akka isaan mul'isaniif iddoo olaanaa iddoo gurguddaa mana qulqullummaa keessa mana mootummaa keessa biyya gurguddaa keessa namoota kaa'eera. Namoonni muraasi dhugaa kanaaf hojjechaa yoo jiraatan iyyuu dhugaa kana amma dhumaatti dhaabatanii bakkaan ga'uu hin dandeenye. Namooti muraasi garuu isa waamicha waaqayyotti waame sana dagataniiru. Mardookaay akkas jedhe har'aaf kaa'amteen dagatin. Haala rakkisaa haala dhiphisaa sana keessaa gola keessaa. Lafa jireenyi bareedaaf mijataan jirre keessaa waaqayyo guyyaa akkasiitiif si kaa'e. Hojii gaarii akka hojjettuuf si kaa'e. Dhugaadhaaf akka dubbattuuf si kaa'e. Kanaafuu amma cal jechuun qabdu ati dhugaa kanaaf dubbachuu qabde. Iddoo garaagaraa kan jirtan sadarkaaf qixa garaagaraarra kan jirtan waaqayyo iddoo salphinaatii fuudhee iddoo ulfinaa kan isin kaa'e. Mana waaqayyoo keessaas geggeessummaa garaagaraatiin hojjechaa kan jirtan waajjira garaagaraas biyya garaagaraa hoogganuudhaaf geggeessuudhaan waaqayyo dhugaadhaaf akka hojjetaniif kan isin kaa'e. Dagattanii garuu dhugaa irratti hojjetaa kan jirtan yoo jiraattan akkas jedha waaqayyo har'aaf kaa'amte hin dagatin. Hin dagatin jedhe Mardookaay Asteeriin kana duwwaa miti dubbii garaa ishee gootu tokkotti dubbate akkas jedhe. Ati cal jetta yoo taate siin waaqayyo dhugaadhaaf si kaa'e. Dhugaa kanaaf dubbachuu dhiistee cal jetta yoo ta'e garuu Yihuudoota kan furu iddoo gara biraatii dhufa. Dhugaa kana mul'isuudhaaf waaqayyo nama kaasee fidaati cal jetta yoo ta'e siin kanaaf si kaa'uusaa garuu yaadi hin dagatinii jedheetti dhaame. Kana booddee Asteeris akkas jetteetti dhaamte. Yeroon isaa yeroo mootii duratti dhiyaatan miti. Garuu nan dhiyaadhaaniif xombooreewwan koo fuula waaqayyo irra guyyaa 3 turree soomaan kadhanna. Isinis qomoon koo soomaan haa kadhadhaa. Yeroo isaa yeroo mijataa miti. Yeroo mootii duratti dhiyaatan miti. Nama kamiifuu nayyamamu. Garuu waaqayyo na gargaara waan jedhu tokko amante. Haalli ati keessa jirtu haala dhugaa kee mul'isu yoo ta'uu dhaabaate waaqayyo dhugaa mul'isuudhaaf karaa sii bana nama sii kenna. Waan itti maayii ba'uun isatti toletti maayii ba'ee waaqayyo dhugaa kee mul'isa. Waaqayyo dhugaa mul'isuudhaaf wantoota garaagaraatti wantoota ati yaadin itti maayii ba'ee dhugaa mul'isa. Macaafa Faarfannaa boqonnaa 24 lakkoofsa 1 irratti Daawit akkas jedha. Uumamni lafarraa lafa keessa jiran hundumtuu mi'a hojii waaqayyootiidha. Bineensaan hin hojjeta mukaan hin hojjeta waaqayyo. Si'a tokko armooliin akkas jedhu. Saawwa waggaa 4 waggaa 3 waggaa 5 elmadhetu warra dhiitee na cabseedhu. Namoonni girgiddaa mana kootii jalaa waan akkasii na rukutee dhagaan na rukutee akkas ta'eedhu. Mi'oota barbaadetti waaqayyo maayii ba'ee dhugaa mul'isa. Macaafa Iyyoo'el raajichaa boqonnaa 2 lakkoofsa 25 irraa akkas jedha dubbiin waaqayyo nan dubbisa akkana jedha. Macaafa Iyyoo'el raajichaa boqonnaa 2 lakkoofsa 25 isa gurmuun hawaannisaa ilmaan hawaannisaa geeriin hawaannisaa qorophisiif loltoonni jajjaboo an isinitti erge sun dur isin duraa fixan amma iddootti isiniifan deebisa jedha waaqayyo. Uumama lafarra jiran keessaa isa barbaadetti filatee maayii ba'ee waaqayyo hojii isaa hojjeta hojii dhugaa mul'isu. Kana duwwaamin sabni Israa'el si'a tokko waaqayyoof dhaga'uu didan dhugaa dubbii waaqayyootti qabamanii jiraachuu yommuu isaan didan waaqayyo ilmaan hawaannisaa geerii hawaannisaaf qorophisa isaanitti ergee qabeenyaa isaanii jalaa fixe. Ittiin of jaja waaqayyo uumama garaagaraa ofii uume kanatti loltoota koo warra jajjaboo jedhe kutaa kana keessatti. Dhugaa mul'isuudhaaf arras waaqayyo wantoota garaagaraatti maayii ba'a yoo nami cal jedhe waaqayyo dhugaa mul'isuudhaaf otuu dhugaa qabdu yoo ati cal jette otuu dhugaa qabdu yoo gadi si qaban akka waan ati dhugaa hin qabneetti waaqayyo dhugaa kee mul'isuudhaaf wantoota addaa garaatti maayii ba'a. Kanaaf nama waaqayyoo dhaabadhu waaqayyoon eegi waaqayyo dhugaa kee mul'isa. Mardookaay nama gaaf tokko namoonni 2 mari'atanii dhufanii ennaan mootii ajjeesuudhaaf dhufanii ennaan mootii du'a oolchedha. Rakkinaaf dhiibbaa sarara jirurraa ka'ee Mardookaay nama jara sana gargaaree mooticha ajjeesu ture. Garuu nama waaqayyoof amanamu waan ta'eef akka mootiin hin duuneef nama falmii guddaa falmee mootii du'a oolchedha. Kun immoo guyyaa guyyaatti galmee haalli guyyaatti galmaa'u irratti waa'een Mardookaay kun galmaa'ee taa'e. Mardookaayif wanti gaariin tokko hin taane nama mootii du'a oolcheef. Barri dheeraan otuu galmeen Mardookaay kun jala dhokatee jiru barri dheeraan darbe namoota baay'eef caasaan hojjetamee guddatanii sokkani. Inni arrabaan deemu Hamaanis guddatee mootii bira ga'e. Inni gaarummaa hojjete Mardookaay garuu gatamee balbaluma dura jira. Namni akkasittiin otuu hojii gaarii hojjetu utuu dhugaadhaaf dhaabattuu gatamtee jirtu yoo jiraatte siifis guyyaa waaqayyo jira waaqayyo si yaadatee gara ulfinaatti si fida dhugaan kee si mul'ata. Gaaf tokko inaaffaarraa kan ka'e Hamaan yommuu inni maslaalii 50 yookaas yaabbannoo 50 hojjetee qopheessee fide mootiin waan inni jedhu waan dhaga'eef mari'atee hin dhagaa waan an jedhe gatii ta'eef mootiin namicha kana fannisuutu irra jira jedhee yaadee qopheeffatee dhufe. Waaqayyo immoo sababii gaarummaa inni kanaan dura hojjetee Mardookaayif wanti gaariin tokko akka hin taane waan beekuuf mootiin riba dhowwate.
Iddoon ciisicha mootii baay'ee mijataadha. Iddoo ciisichaa namatti toludha. Iddoo ciisicha keenyaarraa kaanee kan mootichaa tilmaamuu dandeenya. Garuu sanuma keessaa dhugaan sababii dhokatee jiruuf namni dhugaa qabu dhugaa gatii hin arganneef namni hojii gaarii hojjete kun gatii hojii gaarii isaatii waan hin argatiniif Waaqayyo dhaqee mootii riba dhoowwate. Dhugaa hojjetteef hojii dhugaa hojjetteef namni gatii kee hin arganne sababii kanaa gungumaa jirtu yoo jiraate Waaqayyo dhugaa kee guyyaatti bakkee baasu qaba. Dhugaan kee mul'ata akka dhokatetti nafu. Mootiin riba dhabaa bule halkan galmee gaggalagashee waa'ee Mardookaay kana argee namoota balbala duraa eegumsarra jiran waamee akkas jedhe nama waan gaarii kana hojjeteef wanti ta'e jira jennaan hin jiru jedhani. Isaaniin erga deemsisee booddee taa'eetti yaade mootiin yeroo muraasaaf itti yaade waan gochuun malu qalbii isaa keessatti murteeffate kana booddee deebee ciise. Ganama yommuu lafti bari'u akkas jedhe eenyudha ala kana kan jiru nama ala kana jiru naa waamaa waa tokkoon godhaadhee murteesse. Inni ala jiru yoo jiraate isa arrabaan deemee hojii gaariitiin otuu hin ta'in dubbannaadhaan nama hammeessuudhaan deemee guddate hamaantu ala kana jira waamaa nan barbaada jedhe. Yommuu waaman akkas jedhe kan mootichatti haanu ana malee waan hin jirreef mootichi ulfina tokko qopheessee na eegedhee olitti gale. Mootiinis akkas jedhe jecha isaa jalqabaa nama mootiin jaallatuuf maaltu ta'a innis itti lakkaa'e. Gonfoon mootii irra kaa'amee fardi mootii fuudhatamtee wanti mootiin qabu uffannaan gaggaariitti uwwifamee geggeessitoota biyyaa keessaa immoo inni tokko fardicha qabee mandaraa Suusaan keessa karaa jiru hundumaarra deemee nama mootiin ulfina kennuuf kanatu ta'a hajjedhu jedhe. Waaqayyo gaafa waa'ee keetiif dhugaa mul'isuudhaaf koo diinota kee akka isaan of irratti murteessan godha. Mootichi akkas jedhe ariifadhuutu samma jette kana gaa naman qabu isa bara dheeraaf balbal duratti gatamee dhugaa eeggachaa ture sana dhugaansaa bara dheeraaf jalaa dhokatee kan ture sana sababii nama dhabeef sababii nama isaa dubbatu dhabeef sababii fira dhabeef isa gatame sana Mardokaayiif kana naa godhi. Waaqayyo har'as diina kee of irratti akka inni murteessuun godha dhamaatee dadhabdee hojjettee dhugaan kee kan si jalaa dhokate yoo jiraate haala garaagaraatiin Waaqayyo dhugaa kee mul'isuudhaaf calin jedhu. Amaan ariifateessa mootiin jedhe sana dhaqee nama gatamee balbal dura bara dheeraa dhugaa eeggachaa ture. Dhugaan yommuu mul'ateef dhaqee ulfinaan fuudhee waan barbaachisaa mootiin ittiin jedhe sana hundumaa erga godhee fardarra kaa'ee magaalaa naannessee akkas jedhe salphina isaa ofirratti labse. Ulfaachuu nama dhugaadhaaf dubbatu erga odeessee booddee salphachuu nama dhugaa irratti dubbatu immoo odeesse waa lama dubbate. Namni dhugaa irratti sobaan dubbatu gaafa dhugaan mul'atu immoo saalfachuun isaan oolu qaana'uun isaan oolu. Lafa lixu dhabuun isaan oolu gatii ta'eef lafa lixu dhabaa otuu jiruu garuu waan mootiin jedhe raawwachuudhaaf ariifatee karaa magaalaa Suusaan keessa jirtu hundumaarraa naannessee nama Waaqayyo ulfeesse laalaa nama dhugaadhaaf dubbatu laalaa nama ulaa gajjallaa jiraatee salphina keessa jiraatee sodaa Waaqayyoo keessa galee waan gaarii hojjetuuf kanatu taa'ee erga labsee booddee gara manaatti deebi'e. Akkas jedhe gaa Mardokaayi har'aaf kaa'amtee hin dagatin. Obboleessa koo ulaa jirtu yaadi haala keessa jirtu laali Waaqayyo har'aaf si kaa'e kaleessachi hin turreeti dheengadda ulaa sana hin turre mana Waaqayyo keessaa hojjechaa kan jirtu gahee garaagaraa sitti kenname Waaqayyo bara kanaaf hojii sitti kennatee kan jirtu har'aaf si kaa'e Waaqayyo boriif nama gara biraa qaba Waaqayyo kaasatee kan ittiin hojjetu yooti dhugaa irratti hojjetate nama dhugaa isaaf hojjetu Waaqayyo kaasee mana isaa keessatti hojjeta waajjira kam keessaa hojjedhu hojii kamirraa hojjedhu hojii kamirra jiraadhu Waaqayyo dhugaadhaan akka isaaf hojjettu barbaada dhugaan dhokatee nafu. Ilmi Waaqayyoo dhokatee namne fuudhanii boolla keessa ka'anii yommuu awwaalan dhokatee namne hin ka'e gooftaan Yesuus guyyaa isaatti sababii dhugaa ta'eef dhugaan gadi qabamee nafu. Namni dhugaan keessi jalaa dhokate kanaan boo'aa kan jirtu yoo jiraate Waaqayyo dhugaa kee mul'isuuf hin ariifata. Amaan mandaraa Suusaan keessa karaa jiru hundumaarra naannessee Mardokaayi naannessee erga dhufee booddee akkas jedhe. Salphinaan na qabateedhee gara mana isaatti galee gaafa inni dubbatu warri manaasaa akkasittiin jette namni itti falmitu kun Yihudiidha taanaan beekadhu jette. Yihudii jechuun warra Waaqayyoon waaqessan warra dhugaadhaaf falmanidha. Warra waan biraafuu gadi hin jenne baraaf yeroodhaaf haala garaagaraatiif warra dhugaa iddoodhaan kaasne ta'uu isaanii sababii beektuuf kana jette. Mootiin erga ariifachiisaa tokko erga inni kana godhee manatti galee booddeetti dhaame. Kaleessa Asteer yeroo mana mootummaa dhatte akkas jette bor afeerraa laaqanaa ani qopheesse irratti atiif amaannaa argamaa jette gatii ta'eef. Carraa kanatti immoo baay'ee gammadi amaan tarii yommuu waamicha Asteer nu waamte afeerraa laaqanaa kana irratti argamu mooticha dubbadheen garaa laaffifadhaa laata. Yomman gararraasaa dhabe Mardokaayi gajjallaa taa'ee biyya geggeessuu nan danda'a laata'edhee yaadee ariifatee gara waamichaaf afeerraa kana dhaqe. Mootichi isa fuudhee gara afeerraa Asteeriin yeroo dhaqan. Nyaati barbaachisaaf dhugaatii barbaachisaa mootiidhaaf dhiyaatu hundumtuu erga dhiyaate booddee mootichi nyaatee dhugee erga quufee booddee Asteeriin akka jedhe maal barbaadda walakkaa qabeenyaa koolleennaa ta'e siin kennaa himadhuttiin jedhe. Akkas jette isheenis kaleessa dheengadda eenyummaa ishee qomoo ishee sanyii isheen himne
ani nama akkasiiti hin jenne, ani tajaajilaadha, ani faarfataadha, ani nama akkasiiti jedhanii namoonni bara keessatti waa'ee ofii isaanii hin dubbatu. Dhugaan guyyaa isaatti bakkee baasa eenyummaa kee. Hin dubbanne Asteer eenyummaa ishee. Har'a garuu akkas jette, ani Yihuudiidha, anaati manaa kee Yihuudiidha. Biyya 127 keessa kan jiran Yihuudoota irratti immoo duuti murtaa'eera, anis nama du'aaf qophaa'edha. Kanaaf maal jettaa? Eenyunni kana godhe mootiin baay'ee erga oori'e booddee isheenis akkas jette, isa si bukkee jiru amaaniidha kaa. Si'a baay'ee diina keenya ordiffatti hidhannee fuulaaf fuulatti hidhannee miidhamnanii dhugaa keenya inni bakkeetti baasu Waaqayyo jira jennee eeggachuu dhiisne. Kana booddee mootiinis baay'ee erga aaree booddee si'a baay'ee Waaqayyo diinota irratti dubbii barbaada gatii ta'eef bara keessatti waa gochuuf yeroo ka'u dubbii barbaada gatii ta'eef mootichi alatti gaafa inni gadi ba'u amaan akkas godhe ka'ee miilla giiftii irratti kufee giiftii ku Asteer ishee alanaa duwwaa du'a na oolchi maal jedhee kadhate. Isheenis jalaa cal jette Waaqayyo dubbii barbaada gatii ta'eef. Mootichi fincaa'ee alaa yeroo inni dhufu miilla Asteeriin qaqqabaa waan inni jiruuf akkas jedhe, innati qomoo haadha manaa koo fixuuf kaate sitti xinnaannaan otuu hin jiru ana biratti haadha manaa koo daffaruu barbaadde dafa haala kana yoo jira gannaa baasaa qabaati amaaniin. Sababii barreeffama xaleechaaf chaappaa sanaa otuu ta'e ganaa yeroo dheeraatti fudhatamee qorachuu qaba isa godhee nama gara biraa godhee amma garuu Waaqayyo murtoo ariifachiisaa nama dhugaadhaaf falmeef nama dhugaadhaaf dubbateef nama dhugaansaa dhokatee bara dheeraa gadi qabamee ture kanaaf waa gochuu waan barbaadeef Waaqayyo akka inni miilla Asteeriin qaqqabatu godhee mootiinis sana dhufee arge. Inni kaan sitti xinnaannaan hammeenya guddaan mana ga'u na biratti hojjette dafaa gannaa baasaa muka guddaa isaatti fannisaa jennaan warri bakkee jiran immoo dhugaadhaa kan falman jiru gatii ta'eef dhufanii akkas jedhan maslaalii dhunnuma 50 yookaas yaabbannoo dhunnuma 50 hojjetee fidee Mardokaayiif ala kana kaa'eera. Boolla namaaf hin qotin ofii keetiitti kufta. Macaafa abboota firdii keessaa akkana jedha, mootiin tokko ture, mootiin Israa'eliin baay'ee gadi qabeef miidhe tokko ture. Namoonnis si'a garaagaraa Israa'eliif kan garaan isaanii naafu namoonni yommuu ka'an gara ofii isaatti waamee aguudduu harka isaanii irraa kutee mana isaa keessatti buusa turedha. Akkasatu godhuu namoota 70 irraa aguudduu harka isaanii miilla isaanii kutee mana isaanii keessatti gate. Gaaf tokko garuu Waaqayyo mootii kanarratti ka'uu saba sana gargaaruu gaafa barbaade ka'e humnaan Waaqayyo. Namoonni mooticha ari'anii mootichis baay'ee baqatee waan godhe waan beekuuf gaafa inni baay'ee fiigee baqatu bira ga'anii qabanii aguudduu harka isaa miilla isaa irraa kutanii mandaraa Yerusaalemitti geessanii ajjeesuuf yeroo isaan jedhan akkas jedhe, duran waa tokko dubbadhaa nan ajjeesinaa. Aguudduu harkaan miillaa kanan irraa kutee hurraa maaddii koo irraa harca'u nyaatan mana koo keessa kan jiran namoota 70dha. Isan nama irratti hojjedhe Waaqayyo har'a natti deebise jedhee dubbatee achumaan Yerusaalem keessatti ajjeefame. Har'a sammeenya kan namaaf qopheessitu yoo jiraatte du'a namaatiif karaa kan qopheessitu badiisaaf salphina namaatiif karaa kan qopheessitu yoo jiraatte waa'ee dhugaatiif inni falmu gooftaan Yesuus jira. Hin falma Waaqayyo dhugaadhaaf hin dubbata. Si'a garaagaraa namoonni namoota jalaa dhugaa isaanii naguugu dhugaa isaanii dhosu haala garaagaraa irra dhaabatanii. Atis dhugaa namaa dhossaa jirta yoo ta'e Waaqayyoon dubbata dhugaadhaaf. Dhugaa namaa gadi qabaa jirta yoo ta'e mucoolii abbaa faadha hin qabne dhugaa isaanii dhossaa jirta yoo ta'e dubartoota abbaa manaa hin qabne dhugaa isaanii dhossaa jirta yoo ta'e namoota hiyyeeyyolii gaddeebi'oo dadhaboota gadi qabaa jirta dhugaa isaanii dhossaa jirta yoo ta'e inni dhugaadhaaf falmu Waaqayyo siijina kan lolle. Warri Waaqayyo wajjin wal lolan hin bullaa'u jedhamee caafamee jira gatii ta'eef Waaqayyo immoo dhugaadhaaf hin falma. Dhugaadhaaf isin hinaafa akkas jedhe yoo macaafa isaa boqonnaa 19 lakkoofsa 25 irratti ani beeka Waaqayyo lafa irratti dhugaa koo akka inni naa deebisu jedhe. Anumatu ija kootiin isa argaa gogaan koo narraa dhume foonni koo narra hin jiru yoo ta'eyyuu baay'ee gadi bu'een jira yoo ta'eyyuu Waaqayyo yommuu inni dhugaa deebisu nan arga. Dhugaan dubbata Waaqayyo dhugaan koo mul'ata. Namoota akkasittiin jedhan ani nama gaarii yookaan nama dhugaadha hin jedhin namni akka kee ta'u yoo jiraate nama dubartii irraa wayyaa baafatee qullaa gadi ishee dhiiseedha cubbuu akkasiisa godha malee an nama qajeelaadhaan jedhin ittiin jedhan. Innis akkas jedhe Waaqayyo dhugaa koo mul'ise. Namni dhugaan keessa jalaa dhokate yoo jiraate sababii dhugaa namni ari'atamteef dhiibamte yoo jiraate Waaqayyo dhugaa kee mul'isa. Inni dhugaadhaaf falmu Waaqayyo halkaniif guyyaa yerootti yeroo malee dhugaadhaaf falmuu jalaa gabii jedhu waan ta'eef Waaqayyo dhugaa keessa mul'isa. Baay'een darbaniiru gootonni amanii dhugaana dubbatu reebichaa fidhamuuni obsaan danda'uuti dhugaana dubbatu imaana safuudhaani bakkaan ga'uuf jecha dhugaana dubbatu Yesuusiif jedhanii kan baatanii bayicha dhugaana dubbatu dabarsee si kennee keessaan qabu jedhee maaf harkaa dhiqataa dhugaanoon dubbata yoo ture suubsamuu yoo dhaabaate injitu yoo kallate injitu dhugaanaa falfatu eenyuun
dabarsee ofiin ni dhaabatu Yesuusa ulfaatu. Kun reediyoo warra Wangeelaatti sagantaan keenya itti fufa. Meetirbaandii 19 yookaan immoo kiiloo heerzii 15,515 irratti galgala sa'aatii 12 amma sa'aatii 12:00 kan isinii darbu tamsaasa kana YouTube irratti, SoundCloud irratti, karaa Facebook akkasumas immoo karaa weebsaayitii keenyaa hordofuu dandeessu. Weebsaayitiin keenya maqaansaa www.uoece.org jedhama. Irraan isinii deebi'a. www.uoece.org jedhama. Dhaggeeffattootni keenya biyya Ameerikaa immoo itti dabalaan lakkoofsa bilbilaa 51324 irratti tola bilbiluudhaan akkasuma nu dhaggeeffachuu akka dandeessan isin yaadachiisa. Facebook irra jirra, laayikii nu tolcha, YouTube fi SoundCloud irras jirra, subscribe gochuudhaan karaa isinitti tole nu hordofuu dandeessu. Namangatu Yesuus namangatu Inno abba hundati namangatu Yesus namangatu isafagatu namangatu Namangatu
Guyyaarakkinaaf kunuunsa gidduu yeroo darbee ba'aan dugda koo natti ulfatee yeroo dadhabee eenyutu danda'ee kanatti naaf fura jedhee yoon yaadee Yesuus naaf ga'e rakkoo kaleessa dhabee barbaade. Galatu nani ramfatu ino baundati nani ramfatu Jesus nani ramfatu isafa galatu dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya irratti akka eebbifamtan abdii qabna. Waa'ee sagantaa keenya gaaffii yookaan yaada yoo qabaattaniif karaa teessoo xalayaa keenya rww@tevelingsvine13 Oslo Norway jedhaatiin nu barreessaa yookaanis karaa iimeeyila keenya raadiyoowwarrawangeelaa@gmail.com jechuudhaan nu qunnamaa. Torbee sagantaa biraatiin hamma walitti deebinutti nagaa Waaqayyootiin